Ganda ni qaba, amantaas ni qaba, naannoo irraa ni qaba. Garuu ilaalcha kan keessan ganda qofa keessa goota taanaan ganduma keessa. Ilaalcha keessatti amantii tokko keessa goota taanaan amantii san qofa keessa ta'a. Amantii itti amantee jaalatee qabatuu ni dandeessa. Garuu ganama galgala dhiphattee waan sana qofa irratti yoo xiyyeeffatu taate, kuuwwan illee nama waan ta'eef, Rabbiin ammoo nama amantii gargar hin baasu, hundaa isa uume waan ta'eef jechaadha. Kawaa balleessuu jiraate immoo guyyaa qiyaamaa miizanni nama hundaa fuudhee jira. Akka saba Oromootitti illee saba qofaan illee, akka Itoophiyaattis Oromummaa kee kabachiisee, ani yeroo qabsoo keessa turretti ijoolleen hiriyoota biyyaa tokko tokko ati Itoophiyaawii naa jedhaa turan. Yes, dhugaadhaan Itoophiyaawii, akka biyyaatti Itoophiyaawii, akka sabaatti Oromoo isinii galee. Kana jechuun akka biyyaattis yoo yaadde, biyya sanis akka biyya keetiitti ilaalte, rakkoo jiruuf qabsooftee uummata waliin yoo sochoote sochoosuu dandeetta. Karaa naamusaa fi disiipiliinii ta'e jechuudha. Kanaaf waa hunda keessattuu ni danda'aa fi ni danda'ama ilaalcha jedhu qabaatu bakka yaadaniin isin gaha. Hawaasa kiyya, hawaasa kabajamaa uummata Imaaraatii, isinii gabaabsaa dheeresse. Hawaasa Imaaraatii, kaleessa irraa kaasee isin keessatti guddadhe, gadda keessan, gammachuu keessan, gadda kiyyas, gammachuu kiyyas waliin qoodataa na waliin dhaabattanii, isin waliin dhaabadhee har'a geenne. Har'allee na kaabdanii, bakka haadhaaf abbaan koo na bira hin jirretti haadha naa taatanii, abbaa naa taatanii, bakka obboleewwan koo na bira hin jirretti obboleessa naa taatanii, obboleettii naaf taatanii, guyyaa kiyya bareechitanii, jaalala naaf qabdan natti agarsiisanii, anillee hanga lubbuun koo jiru isin tajaajilaa, gaddaaf gammachuu keessa isin waliin qoodama, kabajaa fi ulfina guddaa waliin akka isin wajjin jiraadhu waadaa isinii gala. Yoomillee waan isin saalfachiisuu fi waan hawaasa biyya kanaa mataa kee cabsu hin taane, haga Rabbi isin keessa na jiraachise waan maqaa keessan ol qabu hojjetaa akka itti fufu irra deebi'ee waadaa isinii gala. Galatoomaa, ulfaadhaa. Contestaa Eebii Maltii Miidiyaa ሞራል ሞራል ስጡን። በዚህ በመቀጠል ወንድማችን የሱ ወልደ ሞስ 1 ደቂቃ የማይበልጥ መልእክት ትንሽ እሱ በአማርኛ ብዙ ሰዎች እዚህ ውስጥ ስላላቸው ስለ ኤትሪ መልቲሚዲያ በቅርበት ስለሚያውቀው እሱ ይሰጣል። Natti ulfaata keessa keessa. ክቡር ይህ ፕሮግራም ለመታደም የመጣችሁ ክቡራትና ክቡራን እንኳን በሰላም መጣችሁ። ፕሮግራሙ ሳይጀምር ትንሽ ዘግይተናል። ታላላቆቻችንን ልጆችን እያከበርን ነበር። ለእሱ ይቅርታ እንጠይቃለን። ያው ሚዲያ ትልቅ power ነው። ኢማራት ላይ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ይሄ ነገር መስራት እንደሚቻል በድፍረት ያስጀመረን፣ እናመሰግናለን። ልጆቻችን እናወራለን ወይም ሌሎች ሰዎች የሰሩትን ስራ ብቻ ኮፒ ያደርግ ነው የምንሰራው ብዙ ጊዜ። ብዙ የሚሰሩ ስራዎች አሉ። ብዙ መፍጠር የምንችላቸው ስራዎች አሉ። ይሄን ስላስተማርከን እናመሰግናለን። ለጓደኛው ሚዲያ እንግዲህ ትልቅ power ነው። ሚዲያ ማለት ሀሳብን ወይም አንድን መረጃ በተለያዩ ዘይቤዎች ለብዙሀን ማድረስ ነው። ይሄ ነው፣ ሌላ ምንም ትርጉም የለውም። በሳተላይት ሊሆን ይችላል፣ በደብዳቤ ሊሆን ይችላል፣ በኢንተርኔት፣ በ social media፣ በተለያዩ መንገዶች ሀሳብን ለሌሎች በነፃነት ማስተላለፍ ነው። የመጀመሪያው ሀሳብ ውዴ ስበላ ይበሉኛል፣ ስጠጣ ይጠመኛል ከምትለዋ ተንካሽ የፍቅር ደብዳቤ ጀምሮ አሁን እስካለንበት የተለያዩ ሀሳቦችን በተለያዩ መንገድ እስከ መግለጽ የደረስንበት በሚዲያ ነው። ኤስሪ መልቲ ሚዲያ ወደ A6 ሳተላይት ቻናል ሆኖ በቅርቡ እንደምናየው ተስፋ እናደርጋለን። በጣም እናመሰግናለን። Thank you so much። በዚህ በመቀጠል እንግዲህ social media ምን እንደሆነ፣ ከኛ ሃይማኖት ጋር ደግሞ ምን ያያይዘዋል መልዕክት የሚያስተላልፉልን ኡስታዝ ይብሳ ሀሰን ናቸው። بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walitti deebi'ee Rabbi haqaan nu gahee walitti nu deebisee. guddicha addunyaa guddaa kana dhabama na argamsiisee galata galfanna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti deebi'anii ammallee, ammallee itti deebi'anii. Osoo atamiin qaama kee keessa jiru hundi alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhaa oole, galata mootii atamii seelii qaama kee keessa jiru atamii irraa haga gaalaksii addunyaa kana gubbaa jiru guutuu osoo Rabbi isaa faarsaa oole, hanga guddinaa fi rahmata isaa nam tokko galma geessuu hin danda'u. Itti aansuudhaan har'a uffata isin ittiin na beektan uffadhee dhufe. Yoo nama laaltanillee sagalee kiyyaan, yoo dhabamillee sagalee kiyyaan na beekan jechuu barbaade. Hirrifata namni gaafa uffata nam tokko ittiin beeku yeroo dheeraa ittiin ijji babbarte faallessee dhufe namni hirrifata. Imaamu Shaafi'iitu of faarsuuf hin jenne jechi Imaamu Shaafi'ii jedhe of faarsuuf hin jenne. Imaamu Shaafi'ii namni arrabsinaan huccuu isaatiin, huccuu ciccitaa uffatee isa arrabsinaan, uffata narra jiru osoo baasanii gurguranii dirhama 5 bittu, garuu isa uffata san keessa jiru osoo baasanii gurguranii addunyaan kun bitu jedhe. Kanaaf gatiin kee, ulfinni kee carqii osoo hin taane warqooma qaamaati. Rabbi warqee nu haa taasisu. Rabbi carqii nu taasise. Guyyaan har'aa guyyaa hundeeffamaa miidiyaati malee eebba miidiyaati miti. Guyyaan har'aa hundeeffamaa fi eebbi gargar. Wanti hedduun wanti inni dafee kufuufi osoo lafa keessa gadi ijaarame waan gubbaa ol fiiguufi. 50% jaarmaya kamuu dura hidda lafa keessa fageeffatu qaba. Dhugaa fi dharti garaagarummaan isii maali beektaa? Dhugaan hidda lafa keessaa qabdi. Garuu dheerina yookiin qumatiidhaan dharatu caala jedhan dhufa kan mul'atu. Qumatiidhaan dharatu caala. Garuu hidda lafa keessaa qabaatuudhaan dhugatu caala. Dharti hordoftoota qabdi. Dhugaan garuu ilmaan qabdi. Ilmaantu caala moo hordofa caala? Kanaaf guyyaan har'aa eetirii jedheeti ilmi kun saditti qoodama jedhan. Tokko ka abbaa ta'u, tokko ka abbaa awwaalu, ilma biyyaan jiru, ilma biyyatti jiru, ilma biyyaaf jiru, ilma biyya jiru. Meeqa? Ilmi meeqa? Meeqa lakkaa'e? Mukayyama isin qode moo maal maal mukayyama isin jira moo maal waa nyaatanii dhumne? Meeqa lakkaa'e? Ka biyyaan jiru, ka biyyatti jiru, ka biyyaaf jiru, ka biyya jiru. Ilmaan kana keessa ani eessa jira jedhee of gaafa. Eetirii jedheeti abboota sadi seenaa keessa kaa'e walii qabe. Abboota sadi. Ilma garii argachuun osoo barsaafii dhaabbatanii nama jechisiisa. Gaafa ilma jallataa mataan keellee maqaan keellee boolla jala seenu. Ilma barsaafii yoo dhaabbattee duute gaaddisa godhatee namni jala dhaabbata. Muranii mukaan ijaaran, muranii gurguratanii jiruutti jijjiiratan barsaafii muka. Ilma garii argaturra osoo barsaafii dhaabbatanii muka wayii dhaabanii nama jechisiisa. Garuu ilma abbaallee seenaa qabu, akaakayyuullee seenaa qabu. Tulluu tullurraan baate Oromoo wayita mammaa muka hiddi isaa mi'aahu dameen isaallee ni oofti jedhan. Garuu gaaf garii du'aa keessaallee Rabbi jiraan baasa, jiraan keessaallee du'aan baasa, gaaf garii immoo jira narraallee jiraa baasa Rabbi. Dhaabbata lafarra dhaabbanne, kan lafarra dhaabbatu, ka biyyee fi dhakarra dhaabbanne seenaa keessa dhaabbatu, kan gufanne Rabbi isa haa taasisu. Ma amin hin jenne? Rabbi isa haa taasisu. Miidiyaan addunyaan kun bara 1855 biliyeena 1 qofa turte. Har'a bara 2020 kana addunyaa meeqa jirti? Dhalli namaa addunyaa irra jiru biliyoona 8 ol dubbii jira dhalli namaa. Waggaa meeqa ture isin jedhu, bara 1855 addunyaan kun biliyoona 1 qofa. Itoophiyaan amma lakkoofsi dhala namaa isirra jiraatu miliyoona 115 yookiin 20, gadhaabataa miti waan ta'eef qorannoon. Garuu gataa Minilik waggaa 100 fi homaa homa, waggaa 115, 16 jirtu jechuudha. Nama miliyoona 6 qofatu jiraata Itoophiyaa keessa. Waggaa 100 dura nama miliyoona 6 qofatu ture. Har'a garuu meeqa jira? 120tu jira Itoophiyaa keessa dhalli namaa. Bara san miidiyaa qabaachuun nama hin dirqu. Farda yaabbatee, xalayaa qabatee, laga gamaa dhaabbatee yoo gamanatti illee lallabe wal dhagaa ture. Namni xiqqaadha, ganda keessa nama muraasa jiraata. Xiinxalli uummata Itoophiyaa, uummanni hagana baay'atu waggaa 100 dura nama miliyoona 6 qofa gaafa ta'u, facaasa Itoophiyaa keessa uummanni kun xiqqaadha jechuudha. Odeeffannoo isa biraan gahuun, waan ibsa barbaadde san isa bira dhaqqabsiisuun bara dheeraa fudhatu, cinqaa nama qabatu. Garuu gaafa uummanni miliyoona 100 fi miliyoona 20 ta'e, filannoo keessa galamoo galu miidiyaan hin galamoo galu. Filannoo keessa hin galu. Ni bannamoonni cufnaa keessa hin galu. Maal ta'a malee, dirqama ta'e dhufe. Afaan addunyaan jiru afaan 7500. Irra dureessa afaaniitii fi irra hiyyeessa afaanii, irra dureessa afaanii addunyaarraa afaan Arabaati. Jecha 12,392,092 qaba. Irra hiyyeessi afaanii addunyaarraa afaan Siwaahilii yookiin Kiswaahilii warra Keeniyaati. Jecha 650 irraa 700 qofa qaba. Afaanota 7500 keessaa akka addunyaatti haasahamuudhaan tokkoffaa kan jiru afaan qaba. Ingiliffa moo afaan Ingiliffaati moo afaan Chaayinaati? Haasahamuudhaan addunyaa keessa faca'uudhaan tokkoffaa kan jiru Ingiliffa ammaaf. Garuu Ingiliffi irra guddaan jechoota baay'ee qabaatuudhaan afaan Arabitti ka'an, haga ammaatti kan qoratame afaan Oromooti jedhama. Jecha 12,392,092 qaba afaan Arabaa. Ingiliffi jecha 600,000 qofa. Hin dabalu, hir'atu, jecha 600,000. Afaanota 7500 keessa afaan Oromoo akka addunyaatti haasahamuudhaan 50ffaa jira. Guddaa walitti qabatan. Ilma namaa addunyaatti. Afaan 7500 keessa afaan Oromoo 50ffaa jira. Haga ammaatti jechoonni walitti funaanan gara 900,000 jala dhiyaatan. Ingiliffa caalee argame jechuudha. Afaan dureessa. Lixe yoo jette qofa jecha torba saddeet qaba. Kute, lufe, deeme, jechoota kan qofa lakkoofte afaan dureessa tokko afaan Oromoo. Afaan kun amma fakkeenya miidiyaa qabaatuudhaan sadarkaa tokkoffaa kan jirtu Raashiyaadha. Miidiyaa baay'ee qabaatuudhaan akka bara 2016, lakkoofsa bara 2016 daataa funaanametti, televizyiina 7000tu Raashiyaa keessa jira. Meeqa isin jedhe? Televizyiina 7000 qabalee qabalee baratanii, family family baratanii kan hin beeku 7000. Ummata Itoophiyaan, uummanni Oromoo baay'ee isaanii meeqa? Waggaa 19 guutuu miliyoona 60 Oromoo. Waggaa 19 guutuu Oromoo miliyoona 60 dhalatu, uummanni kun hin dhaabu. Hin dhaabbate moo achumatti stop ta'e? Waggaa 19 qabu. Qorannoo waggaa 19 haga miliyoona 60 jedha. Uummanni hagana afaan amma kan beeku miliyoona 100 gahee, 80 gahee, 70 gahee irraa beeku jiru. Garuu uummanni kun miidiyaan amma jiru, miidiyaawwan amma jiru. Gadi namaatu Nasrii Aanolee. Aanolee jechuun bakka madaati. Inni waan inni madaa gaafatee hin beeku. Bakka madaati, garuu Nasrii eenyuti? Sheebaati. Nasrii Sheebaati kan keessa na fakkaate gariin keessa. Nasrii Aanolee jechuun bakka madaa seenaati. Ni beektan Aanolee. Nasriin maaliif lafaa ka'ee osoo OBS jiru, OBS jira, garuu jiru. OBS bu'ee jiru. Oromoo buuse moo ofii bu'ee? Gaafii biraati. OBS. Osoo jiru haa jennu, OMN osoo jiru, OBN osoo jiru, miidiyaawwan baay'een gara amantaatiinis Hamilton osoo jiru, jiru kun waan ta'eef hawwallee cufamee jira. Noorri cufamee jira. Nooraludaan cufamee jira. Sabni kana gahummoo waan kaleessatti ta'ame dhiigatti buuse, lafee itti cabsine, waan gaafatu dhabee ol gaafanna ganaa. Waan kaleessa ofii keessan, mallaqa keessan, laffaatii keessatti buuftan maa gaafachuu dhabdanillee gaarii biraati. Osoo miidiyaawwan gurguddaan kun jiru eetirii maal dhufe? Gariin namaa gabaabsee yaada. Akka huccuu mana hodhaa dhaqanii ofii maxxanii nama yaada maxxanii yaada. Yaada xixiqqoo nama jaakitti surree keessaa jibbaa. Nama garii akka inni yaadu yoo laate mataadhaan namni kun rifeensaa yaadaa jira si nama ta'e. Eetiriin har'a miidiyaa.